Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Warra waa beekaa ta'e gaafadhaahi yoo isin beekaa hin taane. Yoo hin beeyne gaafadhuuti baradhu jechuudha. Kan beeyne haa barannu, ulamaa haa gaafannu, akka har'aa barullee rakkoorraa of baafannu. Abaddu jaahiliyyaan ilmi haa barbaadan, haga yoom wallaana usnee qabu baafannu. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Hordoftoota Milkii Booruu bakka jirtanitti salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu isin jenna. Itti aansuudhaan insha Allah yoo Rabbiin fedhe guyyaa irraa kana gaafii takka waliin ilaalla. Gaafiin isiin takka gaafii takka qabxiilee sadiif keessaa qabdi. Garaagarummaan tawhiidaa fi aqiidaa maali? Akkasuma garaagarummaan muslimaa fi mu'minaa hoo maali? Garaagarummaan islaamaa fi muslimaa hoo maali? Eegaa sheekha gaafiin tana fakkaatti akkamiin ilaaltamee sheekha maal nuun jettan? Alaa kulli haal gaaffiin kun gaaffii bal'aadha. Kan darsii tokko isa barbaachisu haa ta'uti gabaabbinumatti aqiidaa jechuun gama lugaatti guduunfaa jechuudha. Waan namtichi amantaan tun gaafa rakkootii guyyaan qiyaamatiif naa taate jedhee qalbii keessatti guduunfatee kaayyatu jechuudha. Tawxiidni aqiidaa keessa baaba tokko. Tawxiida jechuun tokkichummaa Rabbii jechuudha. Rabbi tokkoomsu jechuudha. Kanaafuu tawxiida juz'u min al-aqiida. Wal-aqiida a'ammu min dhalik. Aqiidaan bal'ina qabdi jechaadha. Dhugaadha Rabbiin lafzii aqiidaa kana Quraana keessatti ma'anaa kanaan hin fayyadamne. Hadiisa keessa illee hin jiru. Musxalaxuma warri ulamaan booda keessa dhufe itti hin fayyadame. Quraana keessatti immoo maal jedhee waama? Iimaana jedhee waama. Iimaanni kun immoo ma'anaan isaa bal'aadha. Waa'ee shari'aa Islaamaa keessa jiru hundumaa of keessatti qaba. Haa ta'uu fi usuula al-iimaanii fi furuuca al-iimaantu jira. Hundee iimaanaatii fi damee iimaanaa jira jechaadha. Kanaafuu aqiidaa jechuun ma'nama iimaan kanaa qabatee dhufa jecha. Bal'ina qaba ma'anaan isaa. Amma oggaa arkaan al-iimaan jaa lakkoofnu iimaanni kan walitti gabaabbatan walitti fakkaatutu jira. Akkasii miti iimaan. Al-iimaan qawluun wa amaluun wa i'tiqaad jedha ulamaan. Jechi jennu kun illee laa ilaaha illallah jechuun istighfaara godhuun salaata salaatuun qur'aana qara'uun juzuma iimaanaati. Dalagaan illee iimaanumarraa lakkaawwama. Amantaan qalbii keessatti kaayyannu illee iimaanuma jecha. Kanaafuu aqiidaa fi iimaan jechuun kullii fi juz'i jennee bayyanuu danda'a addaan baasuu dandeenya jechaadha. Islaama fi iimaana addaan yoo baafne muslimaa fi mu'mina illee addaan nu bahuu danda'a jechaadha. Kalimaan lamaan tun tokkollee addan. Akkaataan tokkotti ta'an maali? Muslima jechuun nama Rabbiif harka kennate jechuudha. Hoggaa Rabbiif harka kennatu kana immoo qalbiin isaallee itti amanee qaamni isaallee ajajamaaf jechuudha. Islaama jechuun iimaana illee of keessaa qaba jecha ma'anaa kana. Iimaan hoggaa jennu immoo akkuma xiqqoo kana dura dubbanne san iimaan waan amantaa islaamaa keessa jiru hundumaa of keessaa qaba. Qawlillee, jechallee, dalagaallee, amantaallee jecha qawl waa amalu i'tiqaad. Kanaafuu iimaanii fi islaamni bakka walii bu'an. Yoo addaan dhufan tokko tahan jedhan. Idha ijtamacaa ittafaqa. Idha ijtamacaa iftaraqa. Wa idha iftaraqa ijtamacaa jedhan. Lafzi kalimaan lamaan tun yoo waliin dhufan al-iimaan wal islaam yoo jenne addaan tahan. Al-iimaan ma qofa jennee yoo fayyadamne immoo yashmalu al-islaam. Islaama illee ofuma keessaa qaba. Al-islaam yoo jenne illee yashmalu al-iimaan. Akkas jechuudha. Tokkichi tokko keessaa qaba. Hoggaa waliin dhufan akkamitti addaan ta'a yoo jenne islaama jechuun al-a'maalu al-zaahira. Waan qaamaan dalaynu waan ifatti mul'atu kanatu islaam jedhama. Masalan salaatuun soomuun. Ammoo iimaana jechuun waan qalbii keessatti qabatamu. Qiyaamaatti amanuu, salaanni waajiba ta'utti amanuu, waan namni sirratti arguu miti jecha iimaana jechuun. Islaamni waan zaahira mul'atu kana. Kun yoo wal maddii fidan. Amma hadiisa Jibriil keessatti akhbirni an al-islaam jedheen. Ma islaama irraa naa hime jennaan islaamu. تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، تقيم الصلاة، تؤتي الزكاة، تك تكان لك وان دلقوا قبو جتا. أخبرني عن الإيمان جنان مو وأن قلبي كيف قدوم فتشوك أبو التيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لما أنكو والبدت كافمنا جنان معنى كافمني جنان معنى إنساني لما تأدى أنت يجن. قاف مو إيمانك وبأتي كافني يشمل الإسلام. قاف إسلامك وبأتي كافني لكم مكانا إيمان الله في كيسا قبتشاكس. نعم. Garaagarummaan Islaamaa fi Muslimaa hoo maali? Islaamni maqaa amantaati. Muslimni immoo maqaa namticha amantaa san hordofuuti. Amma biyya keenyatti nama muslima ta'een Islaama jedha. Akkas. Inni Islaamaa miti muslima malee. Khayr inshaallah. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qophiin teenya tana irraa tana fakkaatti ture akka irraa barattan akka irraa beekumsa bal'aa argattan abdii qabna. Qophii biraatiin hanga walitti dhufnu wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. والروا بيكا تيغا فداه يو إسن بيكا هنتاني يوم بين غافدو تبردو. Kan beeyne haa barannu, ulamaa haa gaafannu, akka har'aa barullee rakkoorraa of baafannu. Abaddu jaahiliyyaa ilmi haa barbaadan, haga yoom wallaana usnee qabu.